الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtan maratti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu. Darsii keenya Ramadaanaa teessumti teenya taadhaa 17 fi ahli zakaat. Kaleessa zakaa irraa dubbanne, har'a ammoo warra isin kennamtuuf irraa dubbanna jechuudha garte. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata isaa keessatti, Qur'aan isaa keessatti maal jedha? إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله والله عليم حكيم. دوبا آية kabajamtuu tana keessatti Rabbiin warra zakaa kennamtuuf, warra isii haqa godhatu, dhugaa godhatu as keessatti dubbate jechuudha. Rabbiin beekumsa isaatiin, ogummaa isaatiin, adlii isaatiin, rahmata isaatiin jara saddeettan kana bichaa kennamti zakaan jedhe. Rabbiin jara kana kennuun laazima, dirqama jedhe. Kuni ka dhufe, qoonni kun Rabbii beekaa akkaan ogeessaa irraa dhufee, namni olii gad cinatti olii gadi qabuu danda'u tokko hin jiru jechuudha. Zan masaaliha ummataa, wallaahu aliimun hakiim jedhaami akira irratti. Rabbiin akkaan maslaha ummataa, waan kalqii toru ka beeku isa. Ogeessa waan mara bakka isiin toltuuf kaa'u isa. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Irra caalaan, irra tolaan Rabbi irra namni murtii tolchu hin jira warra yaqiina qabaniif, tuuta yaqiina qabaniif. Janjara saddeettan kana asii gaditti akka Rabbiin tartiibaan dubbatetti, ka duraa tiif ka lammataa الفقراء والمساكين jedha Rabbiin. Fuqaraa'aaf masaakiinni waluma fakkaatan isaan. Miskiinni, faqiirri nama waan qabne jedhan, xiqqoo malee wama waan qabuuni yookiin wanni qabu wamaan geettuuf. Miskiinni ammoo waa hin qabaa, haajaa isaa hin geettuuf jedhan. Kifaayaa isaaniin taatu yookiin warra waan isaan horatan isaaniin geettu. Birrii amma harkaa qabaatanii yookiin ammootu mindaa ji'aan isaanii deemu takki, ammoo warshaa wahii ka dhaabatee isaanii galu takki, waan kireeffatanii sanirraa, kiraa sanirraa waa isaanii galanii, nafaqaa namni biraatu ولا من نفقات على غيرهم واجبة فهم في حاجة إلى مواساة. Jara kan jarri kun waan mara kana mara keessattuuyyuu wanni akkanaa waan isaaniif ga'u kan qabne jechuudha. Gaayaan haajaa isaanii ka isaaniif hin guunne jechuudha. Namaani maal jedhan? Zakarraa waan isaaniif maatii isaaniillee haga waggaa ga'uu kennaniif jedhan guutuu, hanga waggaan zakaan deebituutitti. Faqiirri ammallee namni fuudha barbaadu ka duniyaan isaaf hin geenne kunillee ni kennamaaf. Ammallee طالب العلم, faqiirri ka waan qabne kitaaba ittiin bitachuuf ni kennamaaf. Ammallee inni jihaada keessatti jira. Ammallee namuma raatiba qabu, mindaa qabu, mindaan isaa isaaf maatii isaa kan geenne kanaafillee ni kennamaaf zakaarra, waan ittiin guuttatu bakka dhidhatteef san jechuudha, warra haajaa irraa jidu. Namni ammoo duniyaa irraa waan haajaa isaa geettu qabu zakarraa isaan kennan osoo kadhatellee. Waajibni isa gorsuudha, isa seeruudha. Waan Rabbiin halaala siin godhin hin kadhatin, hin fudhatin jechuudha. Namni waan haajaa isaa geettu duniyaa qabu zakaan kennaniif. Abdullah bin Umar رضي الله عنهما nuuf odeesse أن النبي صلى الله عليه وسلم قال jedhan: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله عز وجل وليس في وجهه مزعة لحم. Namticha dabalachuuf kadhatu, kadhaan isarraa hin deemne tokkoo keessan hanga Rabbitti dhufutti guyyaa qiyaamaa fuula isaa irra cittuun foonii kan jirre jechuudha. Fuulli isaa foon irraa dhume nama dabalachuuf kadhatu jechuudha. رواه البخاري. عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم. Nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu, nabiin Rabbi qaala jedhan: man sa'ala annaasa amwaalahum takathura, namni duniyaa namaa nama gaafate heddummeeffachuuf jecha, فإنما يسأل جمرا, bar wanni inni kadhatu qaanqee barbadaa kadhata jedhan, barbadaa ibidda. فليستقل, haa xiqqeeffatu, أو ليستكثر, takki ammoo haa heddummeeffatu. Wanni inni kadhataa jiru kun qaanqee ibiddaa yookiin barbada ibiddaati jechuu jedhan. رواه مسلم. Nama dabalataaf heddummeeffachuuf kadhatu jechuudha. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه، حكيم بن حزام nuuf odeesse، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii jedhan، قال له, isaan jedhaniin: إن هذا المال, bar duniyaan tun، خضرة حلوة jedhan, magariilee mi'ooytu jedhan. Akka lafa wayta gubanii margi haaroyni wayta ol baatu hin mi'ooytu, horiin isa jala deema, akka biraati jaalata, warri beeku ni beeka. Duuba duniyaan tun magariilee mi'ooytu jedhan. فمن أخذه بسخاوة نفس بورك فيه, namni isii fudhate nafsee isii isaa arjoomuu wajjiin, isirraa duroomuu wajjiin, gartee itti uffidee osoo naa kennanii jedhee akka itti fudhatu olii gad mala mara itti baasuu osoo hin tahin, Rabbiin itti fidee, rizqiin Rabbii itti dhuftee kennanii fi argatee fudhate, Rabbi barakaa isaa godha jedhan qalbii fayyaatiin. ومن أخذه بإشراف نفس, namni nafsee ufii tana irra fidee akkaataa itti kennaniif kadhaa yookiin haalaan kadhatina, afaaniin kadhatina, akka isii argatu mala itti baasinna, barakaa wahiituun godhamuuf jedhan, akka namticha nyaatu kan quufneetii jedhan. واليد العليا خير من اليد السفلى, harki ol aantuutu irra jira harka jala aantuu irra. Ulamaan ol aantuun ta kennitu, gad aantuun ta fudhattu jedhan, أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Riwaayaan biraallee nima jirti, garuu warri taani jedhullee nima jira, garuu raajihni, الله أعلم, harki kennitu isitu irra ol aanaa, ta fudhattu jala aanti. رواه البخاري ومسلم. عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، نبي ربي irraa nuuf odeesse، قال jedhan jedhe نبي ربي: لا يفتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. Gabrichi baaba kadhaa yoo inni ufitti bane, Rabbiin balbala hiyyummaa isatti banu malee hin hafu jedhan. Baaba kadhaa itti dabalata heddummeeffataaf jechuudha. رواه أحمد. Yoo namtichi ammootu isarraa malkanni durummaa irraa mul'atu, kawaanii isaa hin beeyne zakaa gaafate, isaa kennuun hin gaya, erga itti himanii beeksisanii, beeytaa namtichi dureessi zakaa keessaa homaan qabu, namni humna qabu ka qadhaabachuu danda'ulleen haqa isii keessaan qabu jechuu kana erga beeksisanii jechuudha. Nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام maali jennaan, nam lama isatti dhufanii zakaa gaafatan, ol qabanii ol garagalchanii gadi garagalchanii laalan jedhe ija isa jara kana. فرآهما جلدين, jajjaboo tahuu argan jedhan. فقال: إن شئتما أعطيتكما, yoo feetan isiniif kenna yaa jaran. ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب, garuu qoonni isii qooda isii keessaa hin qabu, dureessi qooda zakaa keessaa hin qabu, jajjabni qadhaabachuu danda'ullee qooda isii keessaa hin qabu jedhaniin. رواه أحمد وأبو داود والنسائي. Jarri kun lamaan hiyyeessaa fi miskiina warra zakaan kennuufi haqa godhatan jechuudha. Kasadeessoo hoo een warra zakaa irraa jennaan, العاملون عليها, warra isii irratti dalagan. Eenyu sunniin? هم الذين ينصبهم ولاة الأمور لجباية الزكاة, warri bulchaa jara kana ramadanii deemaatii zakaa namarraa guuraa jedhanii ergan. Zakaa namarraa guuranii tiksanii walitti qabanii, yookiin ammootu yoo achumaan warra haqa isii godhatu kennaallee jedhan kennan. وإن كانوا أغنياء, jarri kun osoo dureeyyiillee ta'anii waan raatiba hin qabaatiniin waan kanaaf jecha deemaniin hin fudhatan, hin kennaniif jedhan. Ammoo wal shayni maal jedhan, جزاه الله خير Sheekh Usaymin: وأما الوكلاء لفرد من الناس في توزيع زكاة فليسوا من العاملين عليها. Namni fardiin namni tokko dhuunfaa tokko. Si wakkaladhee zakaa tiyya san naa qoodii jedheeniin kun isii irratti warra dalagurraajii miti jedhan, haqan godhatu isii irraa jedhan, wakaalaa isaa adduma fudhata malee. Min ajli wakaalatihi, wakaalaa tanaaf jecha hin fudhatuu zakaa tanarraa. لكن إن تبرعوا في تفريقها على أهلها بأمانة واجتهاد كانوا شركاء في أجرها. Yoo ammoo uf kennanii zakaa tana qooduu irratti amaanaan waldhaananii yoo jedhan, warra zakaa baasu kanaa wajjin shariika ta'anii ajrii argatan. Hadiisa Bukaariin Abii Muusa al-Ash'arii yaa odeesse maal jedha? Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nabiin Rabbii maal jedhan? Qaala jedhan: alkhaazinu almuslim, khaazizni muslimaa, namtichi kaaznaa eegu, الأمين كأمنمو الذي ينفذ أو قال يعطي ما أمر به كاملا موفرا طيبا به نفسه فيدفعه إلى مستحق إلى إيش. Namtichi kaazina muslimaa tahee eeddoo kaznaa muslimaa eega, kaazina inni muslima amiina amanamoodha, waan kenni jedhaniin osoo irraan dhidhifne guutee qalbiin isaa gammada'aatiin namticha kenniif jedhan sanii kenna. Inniin sun tokkoo warra sadaqaturraa jedhan. Wa in lam garte maali jennaaniin namtichaatu kaznaa eega. Ebaluun faqiira akkanaa kunoo itti erganii na hagana waan haganaa kenniif jedhanii as banee qalbii gammachuutiin gammadaa kennaaf. Namticha sadaqatu san wajjiin inni illeen sawaaba argata jedhan. Xayyib, namni gariin fuula guuraat maa kanaayyuu kennaniif yookiin maali jedha fa'a kenna, sun ajrii san hin argatu ka, Allahu a'lam. وإن لم يتبرعوا بتفريق أعطاهم صاحب المال من مال لا من الزكاة. طيب، yoo wakkalee zakaati yanaa qoodaa jedheeni erge, jarri tabarru'a ta'anii uf qabanii akkanaan hin qooduu osoo hin tahin dalaggaanii yoo argachuuf yoo ta'e, zakaa kanarraan kennuu fi duniyama ofii ibirraa ujraa isaanii kennaaf jechuudha. Warri afreessoo eenyu jennaan, almu'allafatu quluubuhum jedhan. Warra qalbii isaanii booharsuun barbaadamu jedhan. Sunniin eenyu jennaan, du'afaa'ul iimaan, warra reef iimaanatti seenan tahitti kama asi dura seeninnu, warra iimaanni isaanii da'iifaa akka iimaanni isaanii jajjabaatuuf. Aw man yukshaa sharruhum, takkii ammoo inuun amanneeyyuu amananiillee warra sharriin hamtuun isaanii sodaatamtu, hamtuu isaanii tana ofirraa cufuuf zakaa itti kenna. فيعطون من الزكاة، زكاة إراني كننيف، ما يكون به تقوية إيمانهم، إيمان ضعيفا سن أكا إيمان إسا ججبات كننيف. كان شري كقبو سن أمو شري إساتا ofirraa deebisuuf, yoo sharriin hamtuun isaatun waa itti kennu malee namarraa hin deebine ta'e. Asirratti beekamuun ka qabu kaafirallee ta'uun hin mala. Nama kaafira, nama garii qalbiin isaa yoo waa kennaniif islaamumatti seenaa yoo beekan kennuufiin, ammallee kaafirarraa nama hamtuun isaa nutti hamtuu qaba, hamtuu isaa sana ofirraa deebifne yoo jedhan kennuufiillee jedhan, wallaahu a'lam. Gosti sadeessoo shaneessoo arriqaab. Riqaaba jechuun warra gabrummaa keessa jiran, gabrummaa kanarraa walaba ta'uu fi uf bitan. Wayita uf bitan kana mootoleen isaanii warri isaan gabroonfatee jiru mallaqa nuu fidaatii gad isin dhiibnee walaba taatanii jedhaniiniin. Gaafa kana gabricha kanallee zakaa kennuufiin ni gayaa. Uf bitee uf haa ataqu, walaba uf haa taasisu jechuudha. Ammas nama muslimaa tokko ka booji'ame, diinni booji'e, diinni sun horii akkanaa yoo naa fiddan gadhiisa yoo jedhe, zakaa kennanii boojuu san muslimaa, nama muslimaa ka booji'ame san achi keessaa baasuulleen ni gaha jechuudha, as keessa seena innilleen. Riqaaba kana jara gosti shaneessoo warri shaneessoo kana jechuudha. Warri jaheessoo hoo alghaarimuun, warra gatiin irra jirtu jechuudha. Gatii baadhatan. Warri gatii baadhatan kun, deyniin namaa duniyaan namaa irra jirtu kun bifa lamatti jiran. Ka tokkoffaa nama jidduu namaa nama araarsuuf, jidduu namaa nama araarsuuf, fitnaa dhaamsuuf jecha deynii ofirratti baadhate, gatiin ofirratti fuudhe. Nam lama wal lolanii jiran yookiin gosaa ta'itti wal lolan kun duniyaa irratti wal lolan, duniyaa tana anatu kafalaa jedhee ofirratti fuudhee jara kana lamaan warra wal lole kana jidduu araarsa. Namni kun zakarraa haga inni ofirratti baadhate san isaa kennan. Maaliifi dalaggaa inni dalage kanatu dalaggaa gaari, dalaggaa bareeddu, ta ummata muslimaa walitti booharsitu, ta jidduu tolchitee araarsitu, ta ibidda fitnaa dharaa dhaamsitu, ta ammallee jibbaa balleessitu, ta gara gara addaan baqa addaan dheessuu dhoorgitu jechuudha. Nama kan walitti qabdu wanni inni dalage kun jechuufi hagas kennaniif. Fakkeenya haa jennu, gosa lamatu wal dhabe, duniyaa irra wal dhaban, gostitu wal fixuuf teetti, jaarsa jidduu seenee araarse. Wanni irra wal dhaban mee 100,000 haa jennu fakkeenyaaf. 100,000 kana anatu kafala jedhee jidduu tana araarse, zakarraa 100,000 tana hin kennaniif nama kana. Osoo inni dureessallee ta'e. Maaliifi ofiifii miti inni wanni duyuuna kana baadhatee jidduu namaa tolchuufi jechuudha. An Qabiisata al-Hilaaliyyiin qaala maal jedhe, tahammaltu hamaalatan, ani duniyaa wayii ofirratti baadhadhee ofirratti fuudhee nabii rabbiititti dhufee alayhi salaatu wassalaam waan san gaafadhee jennaan, faqaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, taaya sinaan jedhan, hattaa ta'atiina sadaqatu fana'amura laka biha, hagam duniyaan zakaa nutti dhuftee sii eemarrutti taa'i naan jedhan. Thumma qaala jedhan nabiin rabbi, yaa qabiisatu, yaa qabiisaa jedhaniin, inna almas'alata laa tahillu illaa li ahdi salaasin, kadhaan bar tokkoo nama sadiinii malee nama biraatiif hin geettu jedhan. Nama sadi keessaa nama waa sadi gartee bifa sadi, nama sadiin keessaa tokko jedhan. Ka awwalaa kam jennaan, rajulun tahammala hammaalatan fahallat lahu almas'ala, namticha akka ati ofirratti deynii namaaf jecha ofirratti baadhatte kana baadhate hanga waan san argatutti kadhaan isaa halaala taate jedhan, hanga san ofirraa buusutti. Yoo waan ambaa san ofirraa buuse hoo waan baadhate san achumaan keessa miiddee itti dheereffatee ofiifilleen kadhatu irraa of qaba jedhan. Gaafa kaan jara lamaan illee achitti dubbatanii, tokko nama duniyaan irraa badde in dhabee in deegee irraa gubadhitti waa tahitti namni ragaa baheefii jedhe haga sanii in kadhata. ذكر تمام الحديث أكيد دبتي رواه مسلم. نعم كلامين سون هم ديني من تحمل حمالة في ذمته لنفسه وليس عنده وفاء، ركتيتم أفمان مرة فوده وان كفلوا دأبه كنال لهن كننيف وان ديني إسا وفر إني باسو وإن كثر yoo guddatellee أو يوفى طالبه، takkii ammoo maal godhan, namticha kana nama deyniin isa barbaadaa jiru kanaan hagam irraa qabda, hagam irraa qab, isumaa kafalan jechuudha. Maaliifi namticha barbaadu kana ka deyniin irra jirtu kanatti illee kennuu dhabaatan, maqsuunni wanni barbaaduuf maal, namichi kun nafni qulqullaa'uu barbaada gatii namaatirraa. Yoo namticha gatii isarraa qabu sanii kennanii tun gatii ebaluuti irraa baafnillee jedhaniin hin taha jechuudha. Gosti saddeeteffaa hoo fi sabiilillaahi, warra karaa rabbii keessatti jiru, warra jihaada karaa rabbii keessatti jiru. في سبيل الله yoo jennu eenyu jennaan, الذي يقصد بأن تكون كلمة الله هي العليا، warra kalimaan لا إله إلا الله ol haa taatuuf jecha warra jihaada deemu jechuudha. Muu gosummaa fi yookiin gandummaa yookiin aarii namarraa qabu kanaaf jecha ka deemuu miti. Mujaahida nama kanaaf deemu, niyyaa kanaan deemu, waan jihaada isaaf gahu zakaa irraa hin kennaniif. Takkii ammoo meeshaa waraanaa bitaniif. Maaliif ree, inni beeytaa islaamummaa eegaa bara. Islaamummaa irraa achi deebisaa bara. Kalimaa rabbii ol fuudha jechuudha subhaanahu wa ta'aala. Sinfiin saddeetessoo, warri gosti saddeeteffaa warra zakaa fudhaturraa, ibnu sabiil, nama karaa deemu. Ka osoo karaa deemu wanni inni qabu harkaa dhumte. Zaka irraa waan biyya isaa isa geessu kennaniif. Namtichi kun osoo dureessallee ta'e biyya ofiititti, osoo nama isaa liqeessullee ka argatullee ta'e, ima kennaniif jechuudha. Haa jennuuti ammoo namtichi kun gaafuma gandaa ba'u duniyaa xiqqoo bichaa harkatti qabatee, yoona harkaa dhumte ta zakaa fudhadha jedhee niyyaa saniin hin bahin. Suni mala haqa waan isaa haqan tahin ittiin fudhatu, haraama gaafsan isaan gahu jechuudha. Nama akka miree nama duniyaa ofiillee waan isaa geettu fudhateetuma deeme, karatti yookaan imala san keessa ture wama taheenuu harkaa dhumte, hin rakkate, waan biyyatti hin galu dhabe, waan biyyatti hin galuuf zakaa sanirraa hin kennaniif jechuudha. Ammallee zakaan hin kennamtu kaafira yoo maal tahe malee, yoo warra reef dubbanne, من المؤلفة قلوبهم, warra qalbiin isaanii islaamummatti haaseentu jechuu boharsan yoo ta'e, takki ammootu ofirraa deebisuuf sharri isaa yoo ta'e. Ammallee zakaan namticha ganiyyiitii hin kennamtu, dureessa nama isirra duroomaati waan isa liganiyyiin anha, nama duniyaa zakaa irraa durummaa qabuun kennan, waan isa ga'uun daldala qaba, takki warshaa qaba, takki ammootu hirafa waan ogummaa harkaa qaba, takki ammoo mindaa qaba, takki ammootu waan kireeffatee sanirraa waa argatu waan isaa ga'u qaba. أو نفقة واجبة qaba, nama nafaqaa waajiba isaa kennee isa nafaqutu jira yookaan. إلا أن يكون من العاملين عليها, yoo namtichi kun warra isii irratti dalagaa jiru kaasiin duratti dubbanne san ta'e malee, takki المجاهدين في سبيل الله yoo ta'e malee, takki warra gaarimiinaan kareef dubbanne saniin irraa yoo ta'e malee. ولا تدفع الزكاة في إسقاط واجب سواها, waajiba biraa ka namarra jiru isiin ofirraa kuffisuuf hin kennamu jedhe. Fakkeenyaaf akkami? Namtichi keessummaa dhufee sirra bule, isa keessummeessuun waajiba kan keeti, zaka irraa itti kennitee zakaan isa keessummeessa jechuun hin ta'u. ولا لمن تجب نفقته, nama ammallee nafaqaan isaa waajiba sirratti taate zakaa tana bakka waajibaa kennaaf jechuun hin ta'u jedhan. Fakkeenyaaf jaartii tantee nafaquun sirratti waajiba, nafaqaa waajibaa dhooggattee zaka marraa bakka nafaqaa kennuufiin hin ta'u. قريب بدلا عن نفقتهما, takki ammoo aanaa waajib nafaquun isaa waajiba sirratti ta'a jirutu ta'a, abbaa kan kee, haadha kan kee kana. Akkuma san ولا يجوز دفعها للزوجة والقريب فيما سوى النفقة الواجبة، فيجوز أن يقضي بها دينا عن زوجته. Haalli takkittiin ka jaarsa fi jaartiin itti walii kennuu danda'an, jaartiin deynii qabdi, gatii qabdi, gatii kafalachuu hin dandeenye, gatii kana kafalachuu dadhabde, gatii kana ofirraa kafalattuuf hin kennaaf jechuudha. طيب، وأن يقضي بها, akkuma san haadhaaf abbaan waajiba nafaqaan isaa, garuu gatii ofirraa qaban, duniyaa namaa ofirraa qaban kafalachuu dadhaban, gaafa kana zakaa irraa hin kennaaf jechuudha. Aqaariba warra nafaqaan isaa irratti waajiba hin tahinii kennuufiilleen ni gaha. Ilmaan abbeeraa, ilmaan obboleeyyaa, obboleettiiyyuu. لكونه ما لا ماله ما لا يتحمل الإنفاق, duniyaan isaa nafaqaa tana yoo ittiin geenne jaraa kennuun hin danda'ama jechuudha, warra nafaqaa waajiba ittiin taane. والله أعلم. Akkuma san jaartiileen akkuma reef jenne, jaarsa isiiti yoo deeniin isarra jiraate, deynii san ofirraa kafaluuf zakaa isatti baasuun hin gaha. إذن rabbiin warra haqaa zakaa haqa godhatu jara kana keessatti walitti qabee, warri ammoo sifa isaanii qabu achuma jala seensise jechuudha. Gartanii as keessaa namni tokko ka baafamu hin jiru. لا يخرج أحد منها إلا بنص أو إجماع, nassiin hadiisaa dhufe malee, ijmaa'an yoo argame malee, kana keessaa laa jara kana keessaa kun hin ta'u jedhanii keessa baasulleen hin jiru. Ammallee waan isaan jara kana jala seenu yoon ta'in waan biraatitti kennuulleen hin ta'u jechuudha. والله أعلم. Hadiisa sahihaynii keessatti Zaynab Saqafiyyaan jaartiin Abdullah bin Mas'ud nabii rabbiititti dhuftee jeelteen nabii rabbiiti maal jette? أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر النساء بالصدقة, kennaadhaa jedhanii eemaran. Nabii rabbi maal jettee gaafatte? Yaa رسول الله, ati sadaqaa kennadhaa jette, ani faaya takka qaba. Sadaqachuu feenaan Abdallaa bin Mas'uud jaarsi kiyya anaa fi mucaan kiyyatu irra haqa godhannaa naan jedhe akkamii jettee gaafatte. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي جدانين صدق ابن مسعود، ابن مسعود dhugaa dubbate، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. Irra nama sadaqaa haqa godhatuutu isaanii jedhan. Suni maal? Zakaa. Sadaqaan taxawwu'aa, keessattuu sadaqaan waajiba hin ta'in, ta zakaa hin ta'in, nama aanaatitti kennutu irra caalaadha. Jaartiin amma sadaqaa zakaa hin ta'in sadaqachuu yoo feete, jaarsatti sadaqachuutu irra haqa. عن سلمان بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ما جاء النبي ربي الصدقة على الفقير صدقة. Sadaqaan hiyyeessa tokko irratti sadaqatan sadaqama jedhan, sawaaba sadaqaa argata. وعلى ذوي الرحم hiyyeessa ta'ee ka'aanaa yoo ta'e hoo maal taha jennaaniin, sadaqaa fi silaallee taatii jedhan. Sadaqaallee taatii, aanaa maxxanfachuu yookiin sufuullee taatii jedhan nabiin rabbi عليه الصلاة والسلام. This رواه الحاكم. إذن ammallee zakaa kennuun hin ta'u. Nama deynii gatii irraa qabanitti, gatii irraa qabaniin gatii tiyya sirraa qabu san zakatti lakkaa'e achiin sirraa kuffise jechuun hin ta'u jedhan. Maal? Zakaan kennuu fi fudhachuu. Rabbiin خذ من أموالهم صدقة تطهرهم jedhe. Rabbi irraa fuudhise ta isaan qulqulleessiteen, qalbii isaanii qulqulleessin. وصل عليهم salaata buusi isaan irratti kadhuuf. إن صلاتك سكن لهم salaanni kan kee sakana isaanii jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. إذن Rabbiin duniyaa tana hiyyeessarraa dureessarraa fuudheet hiyyeessatti deebisaa jedhe jechuudha gartanii سبحانه وتعالى. Kanaaf aqallii wanni godhamuu qabduu suni akka waan nama duniyaa gad aantuu kenneetitti ilaallamtii jedhan. Kanaafi namticha faqiiraa zakama itti baasu malee deynii achi jirtu san achiin zakaa sii godhe jechuun hin ta'u jedhanii. Kanaaf bakkee isii Rabbi kaaya jedhe keessa kaa'utu irra jira. Waldhaanaa Rabbi rahmata isinii haa godhu, akka bakkee isii argattutti futunaa. Rabbiin ammootu nama sadaqaan isaa qeebalamturraa Rabbi nu haa taasisu. Waan khayrii qabu maraaf Rabbi nu haa waffaquu. Yoo khayrii taate Rabbi irraaji, faallaa sanii taate ammoo araarama Rabbii kiyya kadhaa. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.